Amma waan akkanaa janaajjanuu yoo feete as dhufuu ni feesisaa? Mobaayila xiqqaa tokko fudhattee goojjoo xiqqoo xaasaa takka ta mataa jalloo keessa teessee. Ee miskiina wallaahi. Rakishaa beeki kun. Daataa xiqqoo takka itti godhattee bakka ati jirtu rabbi malee namni sin beeku. Akka nama duniyaarraa fiixa gubbaa jiru janaajjanta waan feete dachii fi samii walitti ta'u. Laafaa beeki kun yuunivarsiitii dhufuun feesisu. Ganda keenya jira. Ijoollee dhagarra tetteessee xaasaa niidoo. Xaasaa aannan niidoo irraa dhume gubbaa tetteessee kana hojjettuun beekaa beeka. Warra dhagaa gubbaa osoo taa'u dhagaa gurraachomsa. Asii galu. Warra dhagaa gubbaa osoo taa'u dhagaa gurraacha daranuu gurraachomsa. Hajarul aswad godhu. Tuulan beekaa beeka. Dubra janaajjanuu haa jennu. Zinaa si goosifti. Dubraa hojii gartee afaan kaa'ee jechuudha. Dalagaan ta'e. Muuziqaa dhaggeeffachuu. Viidiyoo gartee gama duubaan mana duubaan gartee waraabbatteetuma gartee hojii haasa'u takka ta'eetitti gartee qalbiin dhukkubsatte barbaaddee warra qalbiin dhukkubsatte. Takka ta'eetitti qalbiin dhukkubsatte hedduu. Idan atillee qalbiin ta'e dhukkubsattu tanuma akka keetii qalbiin dhukkubsatte barbaaddattaa jechuudha. Warri qalbii isaanii nagaya qabdu ta fayyaa qabdu ta quraana qaraatu ta diin barattu. Abba qalbiin zikrii gootu fayyaa qabdi. Dhibbaa dhibbatti fayyaa qabdi. Fayyaa qabdi. Safuu qabdi. Imaana qabdi. Laal qalbiin tam qalbiin nagayaa qaboo. Qalbiin taanoo ta dhukkubsatte haa. Ta mana duubaa viidiyoo fi maarree fi bilaaqalaa waraabdu san ta gartee teessee bikka barcaa shiishaa fi dubartii hojii waliin laaqamtee teessu san qalbii dhukkubsatte laa shakka fi dhaalika al-ikhtilaatu bayna ar-rijaali wan-nisaa. Isma dhageeffadhu ijoollotti. Siif neeyinaa dubbii. Yoo sii galte. Yoo sii galte. Tanaaf rabbiin maal jee? فإنها لا تعمى الأبصار وهجي تنامي برتبلاتا يابا ولكن تعمى تبلاتا القلوب قلبي التي في الصدور تقوم خيسة جرت قلبي سن قلبي سن تشورا قداتا بتا قلبي سن تشورا قداتا بتا هايا قلبي بلاني تاتي ايه بلاني تاتي قلبي نركب ستي ايه نركب ستي هنا. وقد أخبر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم القلوب تمرض قلبي نركب ستي. قال الله عز وجل في قلوبهم مرض يا ربي في قلوبهم مرض. ورق قلبي إنساني ركب ستي ورق قلبي إنساني ركب ستي أفان ساني فرينان كبو أفان ساني وان بدو أسوا هذا تي ماري قولي إلما هذا ماري ماري كنا شني كنا شني ماري دا shanyii kana gartee shanyii baalagummaa maarree shanyii isaa faarsee shanyii nama arrabsa. Kana ka qalbii isaa dhukkubsatte. Qalbii isaa fayyaan qabdu kana wallaanuu barbaachisa. Maaliin wallaanta? Asfi qabdeeti gorsitee quraana qareetteeni diin barsiiftee dhukkuba san jalaa baafta. Kiniin kannitee fi ganamaas darsii. Sigalee tafsiira ganamaas galgalaas guyyaa keessaas zikrii godh salaata keessa laat akkana ta'i. Indaziun indazaun jetteeti abbaa kiyyaa sigalee kiniin kana ganama liqimsi ganama gartee amma ati kiniin liqimsu jirtu sigalee ganama kiniin kee liqimsi galgalaas liqimsi zikrii gartee salaata kee salaat salaanni kun waan inni isiraan orku beeytaate akkatti qalbii teetana guyyaarraan akka birillee gartee ina gartee faanusa biyya teenya dur faanusa Jarman wanniidhaan maal jettan gaa daaraadhaan akkasitti itti gootee warri keenya gartee ayyoon akkasitti areeydee godha mana kana gartee gideetti qabsiisan. Qalbiin tee akkasii ifti. Nu suuratu nuur irratti rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate. Idan ati guyyaarraa gizee quraana qaraatu, tafsiira barattu, muwaadaraa jagastu, salaata kee gooti salaattu, zikrii tee wayita gootu guyyaarraa qalbii tee akka birillee xaragaa deemtu. Dhukkuban qabdu yoo gartee kootu kana haraami boo waan akkasiin fedhan. Boo afaan qabriitiin jiraa bara. Ama 30 jiraattus barate afaan qabrii jirtaa bara. Sigalee gaarantii tam qabdaati hin du'anii kabiyyaalaa dhaqa hin du'u. Idan fi quluubihim maradun qalbii isaanii dhukkuba. Dubartii gartee waqarna fi buyuutikunna rabbiin subhaana wa ta'ala jeen. Walaa takhda'na bilqawli. Akkam nagaa maarree jettee qooqa kee hin ciccirteen tolchin jeen rabbiin subhaana wa ta'ala. فيطمع الذي في قلبه مرض. Ka qalbiin isaa dhukkuba jee waytiyyaa sagalee isii way qoonqa isii ja. Fayaxma'u allazii fi qalbii maradun. Ka qalbiin isaa dhukkuba qabdu. Sigalee munaafiqni mujrimni qaata jala ka'e. Isii taatu qoonqa akkasitti tottolfattee heloo jettiin gartee gizee inni itti dawwale. Baxala gooti garaa. Egaa tana gaata rabbii subhaanahu wa ta'aalaa taa'aa dubbiirraa fayaxma'u ni kajeela alladhii fi qalbii maradun. Qalbiin namaa ni dhukkubsatti warri qalbiin dhukkubsatte siin jaaban rabbii subhaanahu wa ta'aalaa fi qalbii maradun. Ahaa akkasii illaa wanni salaata nu dhoorke wanni gartee badii nu daleessisu haraam wanni nu daleessu shirkii wanni nu daleessu illaa qalbiin teenya dhukkubsattee kutte shirkii daleeynaan kuttee dhiisa qalbiin maa salaamaa taate. Aya islaamummaa himachaa haraam daleeynee islaamummaa himachaa zinaa godhaa islaamummaa himachaa horii namaa nyaachaa nama saamaa nama arrabsaa nama maal jechaa arraan tana gartee laalladhu dhiirti ta'e dargaggeessi keenya islaamummaa akka maqaa balleessine laal. Shamarran keenya akkatti gartee islaamummaa maqaa balleessine laal. Qalbiin teenya dhukkubsattu. Fi quluubiin maraduun abbaa kiyya dhukkuba. Dhukkuba addaan nuun deema jechuudha. Qalbiin teenya dhukkubsatte doktora dheeytaa? Doktorri maal sii godha? Silaalee gartee gamaa gamana laalee qalbiin tee sirri daawwatti onneen tee sirri jirti wanni cufti okkeedha. Inni immoo waswaasa gartee ajaa'ibaa keessa jira. Mee gartee doktorumaan dhagaa waswaasa ajaa'ibaa tokko na jira. Sigalee? Nin beeku ani hiraaruma tokko nabbanee bakka. Hiraar bakka. Eessatti sirraa ol fuudha hiraar. Sigalee balbala hiraar siif fibbane. Maaliin fibbante? Ajaja rabbii dhiiftee. Maaliin fibbante? Ajaja rasuulaa dhiiftee salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wamaa ataakum rasuulu faghuduu wamaa nahaakum anhu fantahu. Ati silaa salaata dhiisaati gartee tasgabbii sammuu harkattaa. Onneen tee nagee harkatti, qalbiin tee nagee harkatti, sammuun tee nagee harkatti jalaa galitan. Wallaahi wabillahi hin harkattu. Abadan. Isma dhageeffadhu fayaxma'u alladhii fi qalbii maradun. Illaa warra gartee qalbiin dhukkubsatte ka salaataas didee, waa cufa didee, ilmii barachuu didee. Egaa wahuma haraam jala fiigu. هذه كلها بيان أن القلب قلبين يمرض ولكن كيف يمرض؟ أكمل ركوب قلبين ركوب ستي ولي قال له onneen galti qalbiin namaa dhukkubsatti eeni dhukkubsatti ballaani taati eeni ballaani taati akkami dhukkubsatti akkami ballaa taati qaaluu almaradul qalbii mee dhageeffadhu gaalaan amma na dhageeffadhu qajoolotti qaaluu waan jaan almaradul qalbii dhukkubni gartee qalbii hoonnee ka gartee qalbii kun hoonnee kun huwa ajzuhu an ilqiyaami biwaziifatihi wayta'ati salaata salaatuu dadhabde qalbiin tee dhukkubsatte qabinaa qabinaa baqiya wayta'ati salaata salaatuu didde salaataaf ka'uu didde asrii azaane achuma jirtaati barcaarra asrii azaane dalaguma teetirra jirta asrii azaane makiina oofu jirta asrii azaane haasawa gartee kunoo janjanaa za'aa meeqa guutuu itti jirta asrii azaane balaaqalaa gartee waan faayidaa siin qabne jirta ahaa namni kun gartee salaatan salaanne yaabboleessoo salaatan salaanne guyyaa kana guutuu salaatan salaanne ahaa qalbiin dhukkubsattee akkami beeyne jennaan waan rabbiin ajaje tokko hin godhu خلاص qabigaa dalagaa rabbiin dalagi jeen takka hin goone dhukkubsate qalbiin dhukkubsatte alqiyaamu biwaziifatiha alaaladhu waan silaa dalagu qabdu ajaja takannitu isi qalbii qalbiin gartee surri kanitii sammuun gadhaadhaa dalagi kay kay lafa kay lafa jettee ta ajaja kannitu eenyu achii kan nama ajajni isiin tollaan lafa olu taalte ati meelaaladhu nama gariyaa nama gartee quraana qara'u ka ilmii baratu ka maal jedhu ka kheyrii caqasu odoo asriin sa'a 10tti yoo azaane fakkeenya sa'a 9tti inni ka'ee udu'ate kaatee udu'attee teessee zikrii gooti ammaa quraana qara maal qalbiin nagaya qabdi onneen isii qalbiin isii nagaya qabdi abba maaliin nagaya goote quraana qara'uun tafsiira barachuun ilmii barachuun zikrii godhuun zikrii godhuun أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير تنقل بجا Zikrii gooti. Baga nagaa taatanii, hordoftoota koo, warroonni viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffattan galatooma. Akkasuma warri mana kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu hin irraanfatina. Turtii gaarii isin haa ta'u. Nu kofalchiisanii baabaa sheemiini biroodha. Janaajjanaa kana laafisaa isiniin jedha. Janaajjanaan kuni rakkoo guddaadha beektu. Qorratu nutti jira, sababa sanii olii gadi bilbila malee janaajjanuun dhoorkadha waan ta'eef akkasi. Warri viidiyoo kana ilaaltan like, share, subscribe gochuun hin irraanfatina. Galatoomaa, turtii gaarii.